Lafa fideera. Gara suuqii. Itti Mubaarak ka'i. Bishaan xiqqaan kunuu bar beekee bishaan itti naqinaan jechuu jira bar. Mubaarak. Fannis kana wallaa fannis garaa wallaa fannis kana keessa waa jirani. Baala itti geessi dura. Fidi Mubaarak. Fidi fidi. Ableellee naa fidi. Fidi. Tanaayyuu miti Naa biraa isa naa fidi. jira. Fidi Abdul Qabar keessa. Qab. Laal ol godhate. Akkana jechabsu seen Laal irratti. Dai. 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 Baabaa kan deeman. Dhiiti deemi Mubaarak. Hayi. Dhiiti. Baabaa kan isaan kana godhe. Akkasii kabajamtoota daawwattoota kiyyaa, kunoo gaa Toofiqoon qabamuudhaaf qophiirra jira. Kunoo Abdallaadha. Namni hundinuu Abdallaa Abdurazaaqii nama hedduu hojii jira. Kunoo waraabutti jira. Akkasii daawwattoota keenya, kunoo isaanis bakka jiran isiniin agarsiisaati. Nafaana turaan isiniin jaa. Kunoo daawwattoota keenya achitti eeggatu jira, lamana san jalatti eeggatu jirani. Toofiqoon kana Toofiqoon suuqa sana dukkaana sana seenuuf deema. Kunoo laa kaameraa guddisee isin garsiisaa jira. Akkasii jechuudha kunoo. Kunoo laa suuqii san seenee jechuudha. Kunoo daawwattoota kiyya. Khalaas walitti dhufu jiranii, xiqqishoo hafee, obsaan nu eeggadha. Kunoo laa kaameraa isin guddisee isin garsiisa. Kunoo inni karaa deema. Uummata akka quban qabu isaan qophaa'anii jiranii. Kunoo. Kunoo isaan kana. Daawwattoota kiyya, mee akkamii godhee sagalee isin dhageessa? Kanarraa fagoo jiranii daaraa godhu jiranii, mucaa qabanii kutaniini. Kunoo daawwattoota kiyya, achi jala jira. Kunoo qabanii harkaa qabanii. Kunoo laala. Kunoo qabanii kutaniini deemuu ni jiran. Kunoo deemaa ni jiran, kunoo isaan kana. Qabdan qabdanii mi? Deem. Deemusi. Yalla deem. Afaani. Afaani waan akka dubbatiin haasaa walitti hin qabnu. Deem. Kara mana. Kabajaan deem jin. Kabajaa gaarii. Osoo battee shaaraa karaa carraa deemtee. Harmanni gamaa leeyo. Nama nama ajjeesanii Hundi quba qabaan. Nama ajjeesanii baduun eessaa dhufe? Otoo fi koosii deemu qaama. Gara mana gahaa. Maamad mana wal faamna. Deema gara mana. Mana wal faamna. Haasofni jiru jira. Bilaashii miti harkaniin. Seenu seenu. Ol seenta moo seentu? Hin seenu. Dirqama sina qaba. Dhagee waan biroo si Nama haal godhe nama kama. Waa amansiifta, amansiisaa yookaan kaameraan irraa qabin beeku. Waan biroo wanni si godhu gaafii si gaafachuu ana kootu gaafii gaafii deebifta. Gaafii gaafadhu kaasitti baana. Gaafii si gaafatan lafa keessatti. Dhayi boo. Dhayi, dhayi. Dhayi. Dhiiti Abdurzaaq, dhiiti. Gaafii si gaafatan. Gaafii sama nama leettaatu. Mana si gaafanne. Asi bakka feene si gaafa. Yalla. Yalla defi defi. Darbi. Oo mataa qabii nagiga. Ol ba'e, ol ba'e. Dabarsi. Akkamitti kana safaadhaan si diddeessa? Ammas tanaan na fiddee. Ina dawaata kan. Hai. Qolla qolla. Ulaa qulfii. Def. Baal baal seenee tanaa jiran. Abdalla na duraa eegale. Hin dhaabbatu. Bakka ga'e na jira. Bara irra dhiiga isaa dhiiga isaa Ol irra godhu. deemta. Ol deemee. Si waan jira kaafatu. Zero giree, zero giree. Namni maal biyya? Waa waraantu gadiiti bakka anatu. Kunis kana waa keessa jiran ni bara. Maal irraa qabdan? Kaameraa qotaa irraa fuudha waan. Maal irraa qabdan? Abdullaa irratti jira. Ol deem nagaya. Ol deem. Taayin jedhu. Zero zero. Zero. Hin taa'u. Takka isa jiru malee. Inni maakit hin teenye. Inni maakit hin teenye. Toofi qotolaan gattaa'e. Abdallaa. Gattee qabi qabi harka isaa. Tolaan gattaa'e. Qabi harka isaa. Irra dhaabbadhu. Boo gadhiisaa jira. Inni maal irraa qaba? Maal irraa qaba? Anjama goota. Dhiise. Kootu gattee gattee isa dursa. Gattee. Taayi. Kaameraan irraa. Lafa fideera. Askan askan askan. Gara suuqii. Biyya Allah gurmi sana qabata. Na dhiisi achi. Taa'i Liina. Na dhiisi. Taa'i. Warri dhiiraa bira jira. Bishaan kiyya xiqqaan Nuti kun warri aaree dhiiraa jira. bira jira. Liinaa dhiisi. Itti naqi Mubaarak ka'i. Dhiisi itti naqi. Bishaan xiqqaan kunuu bar beekee bishaan itti naqi naan jechuu jira bar. Mubaarak gaa. Bira jira. Wasanii dha. Fannis kana wallaa fannis garaa abdullah fannis kana keessa waa jirani. Qabi harkisaa gattee. Harka qabnu gurru deemsa reeru lama. Gattee. Gattaa taafiyya. Gattaa. Waan asirra. Gaafa wallaahi gaafa liilaa isin ta'e. Akka feetan godha. Gaafa si gaafa. Itti naqi haadha isaa. Us. Lafa mataa irratti. Naqi. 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 Haadha. Abbaa kee abbaa kee akkana godhe. Bira jira mucaan Fidi huccuu fidi huccuu fidi haadha. Yaa kuta qaaraan ba'an irraa qaba qotaadha. Wallaahi fannis siiti jara gara barsi daansi jira. Eenaa sirriitu. Maal irraa qaba inni kun? Oomee fidi as dasee. Fidi Liinaa. Waa huccuu sanatti geessi dura. Fidi Mubaarak. Fidi fidi. Ableellee naa fidi. Fidi. Tanaayyuu miti Naa biraa isa naa fidi. jira. Fidi Abdul qabi harka keessa. Qabi. Laal ol godhattee. Harka caccabsuu deemtaa? Naqi irratti. Dhayi. Naqi bishaan itti. Dhayi. Haadha. Baabaa kan deeman. Dhiiti deemi Mubaarak. Hayi. Dhiiti. Baabaa kan isaan kana godheemi. Tumi. Os. Tumi harkaan. Os. God god. Dhiiti. La. Dhiisi bishaan. Harkaan tumi. La bishaan ni ga'a. Hoo ni ga'a bishaan. Tumi malee bishaan ni ga'a. Sigichi. Baala gee kan. Sigichi tola gadi. Tumi. Sigichi. Haadha roo. Dhayi. Dhiisi baabaa kana. Kallee irratti bajjirtan yoo. Maal la seetan? Bishaan dhiisi. Tumi Ani dhayi guddatisa harkaan. ajjeesaa La akkana godh. Akkana dhayi harree kan. Dhiisi dhiisi Liinaa. Baabaa ittiin dubbatin. Waan feetan haasaa maal waan feena haasoo. Yaa kuta kanarraa qaba. Samaa nagattee. Wayii Fannis kun maal barbaachisa malee maal irraa qabda? Afaan nagaatiin qabna. Afaan nagayaati maal Adamma. Oo afaan nagaan beeku. Liinaa kuta qabe yoo. Askan. Hin beeku afaan Laala nagaa. amma waan takkaan seenu. Sababni. Boo fannis. Afaan nagaan beeku. Mahammad. Maal irraa barbaadan? Mahammad. Oo fannis fannis wallaahi wallaahi. Mahammad. Akka haadha isaa dhayi. Fannis maal irraa barbaadu fannis? Dhayi akka haadha isaatti. Fannis maal irraa barbaadu? Dhiis dhiis Abdalla dhiis. Dhayi akka haadha isaatti. Aboo. Aboo ajjeesee dhiisi. Mahammad dhiisi amma ni ajjeeftu nutti. Nutti ajjeefta dhiisi. Ajjeesi. Mahammad. Dawaasaa tukkas. Harka na hidhaa kan lallabte fannis. Mahammad dhiisi. Wallaahi. Beetaa maami beemaa. Nagaan qabna. Nama wajjin nyaachaa namni kamitti akkas nama godha. Fannis laabu. Maatu murii. Harka na hidhaa kan lallabte fannis. Hayyoo kanatti na bu'u. Adalla. Dhiisi dhiisi haa jabaatu. Dafi. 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 Namticha gartee dhiiga dhiiga Awan siisi himsiisi malee. Dhiisi Mahammad. Gaafa isin yeroo ilaa sitti keessa gootee dubbanne amma dubbattee. Dhiisi amma gattaa naa qabna. Maabdusaa gattaa. Baroon nama. Damma gattaa afaan nagaatiin qabna. Hawaasa faana hin beeku. Dhiisi la Mahammad dhiisi gattaa. Fannis kottu yaa. Mahammad gattaa miti gattaa jechuun gattaa gaafadhu. Gattaa. Abdalla duraan duraan waan inni irraa qabna afaan dhume isaa. Baabaa gattaa duwwaa dhaamsa dhume. Adammee waan birootii miti. Egaa ani kun obbo jaartii ta'e fuudhee jalaan qabu wannummaan kan kanummaan si hojii dhufu sun dafii sanuma qolliin Eenyu safuka isin hin jee. Na garte immoo maal irra gartanii isa waan taasisan tan kaameraan ni jira bara. Fidaa ka kaameraa yoo jiran. Kaameraa Mahammad itti as baasi viidiyoo isaa jirti. Viidiyoo inni nuu qaba. Reegisee hundaan asiin deema hoo kaameraan asii kararra na arge Abdalla dheera. Aboo waan Asirraa si waraabanii shaaraa kanarraa baabaa ee. Shaaraa kanarraa kaameraan si waraabee. Shaararra bargisee hundaan deema. Amma sirra deemtu jiru bare Dhiisi. Bunaa naatoo bare. Anaa Viidiyoo fakkeenyaaf. kaameraa dabarfanneera. Dabarfattanii mi? Badii harka. Gizii hundaan asiin deema bire. Baabaan dhayini. Sii bari. Fidaa mee fakkeenyaaf kaameruma naa Abdallaa dhawu akkasin na argisiisu. Naa deemuu miti beekta. Aboo ati malee. Oo viidiyoo qaban. Aboo baasaa ati. Wajjin haadha. Isin irra isin tun aarse. Ta'i. Si yaa. Mahammad Mahammad dhiisi bari. Isa maaltu isa rakkise? Boolu qotee waliin kaasin gaafii jaa. Dhiisaa kalaas amma afaanuma nagayaatiin gaafadha. Jee gattaa jeen gaare. Amma dhageessi filma. Dafiiti namtichi gartee hojii dhufu sana hunda dafi abbaas. Dafi. Amma yoo jiru fayyan. Oo waan faffalmiin gaa waan faffalmii waan faffalmiin. Fidi kaa agartuu lakka nagarsiisa malee. Ati dubbatu. Ati amma namtichi si hojii dhufu tokkoffaa irratti waan dhuftee waan narraa qabsan lakkollee lafa kaa'e. Kana san qabu amma dhiisi waan takka hin dubbatin. Dafi. Maal samuulina sida yaalaas maal tura? Ati moo namni si hojii dhufu sana sababa. Nama maal jettaree nama maal jetta nama sidee naa sidee mi fakkeenyaaf. Tijaaftanii Oo nama nama deemne. himi hundaa'u. Dafii mayyee. Dhiisi nama tokko tokko nama san gartee lafaa kaa'e. Yoo nama san lafa kaa'e. Sadii ma biraan irraa qaban boote tumaaf isaan. Awoo kiyyaa Isaan. Gaafa dhume isaan. Nama tokko tokko yoo lafa kaa'e baatee deemna amma. Gaafa liilaan asin beektee dhiigana irraa yaatu samaa biyya kana. Ani dhiira. Maal lolin? Ani Guyyaa meeqaan as geessee akkuma dhageessi. Amma dubbii Hoo guyyaa meeqaan ilma irraa teessana gadi jira. Dooyitee fattanii dhiisi. Dooyitee. Gaafas maal dubbatin inni? Jalliigaa. Laaf. Aboo dhiisi saayiti. Haasoo gaa yoo bakka. Kalaas dhiisi ati amma gattaa bee dura gaafii raafin alaaphaa. Itti. Inni alba jeesu beetee kwa. Hayyee tokkoffaa irratti eenyu si hojii jira? Kanaaf faraan. Faraanidha. Faraanidha isii amma. Biyya qoree bika jiru. Abdullahi Isaa wajjin nam sadii. Gaafii gaafadhu wajjin haala. Tura gaafii irraa. Nu uwwisu jira kiyya kana yoo haasaa irraa finne yookiin asumatti ilaallu. Hayyee tura gaafii irraa gaafanna tura. Tokkoffaa irratti hayyee tokko si tokko faraan. Intaltoo isii. Intala maaliif quba qabaree? Intala beeku maaliif Mucaa beeka? maqaan ishee eenyu san Ayyaantu. Ayyaan ta'u quba qabda. Quban qaban ayyaan tun gara. Bakki isin jirtu quba qabdu. Quban qaba. Faraansii jiru feekin quba hin qabne. Faraan na bira dhufee miyyoo fidee dhufa maal taatan? Hayyee maal barbaade maal barbaade na dhufa. Faraan qofaam tokko eenyu waliigala nam sadii. Eenyu Eenyu? waan kana siif fide moo tokkoffaa irratti namni waan kana harka keessaa qabu faraan moo siif. Faraan. Nama isaa fidan nama kan beeka. Inni araba hundaa wal beeka. Ati gisee sana fakkeenyaaf araba sadeen agarta amma kameraa kana kan gartan malee nuti nama afur mashan hin geenyu. Araba hundaa. Afaanitti si beeka nama afur shan eenyu darajaara nam bar darajaara lafa dhee. Maqaa isaanii maqaa isaanii. Maqaa isaanii maaliif beekanii faraan gaafadha isaa Faraan Wajjin dhuftee wajjin Isaa dhuftee beeka bakka. wajjin dhuftee. Wajjin kun beeku dha araba afaan maqaa isii beeka inni ni beeka. Haasofitee walii Lalla waa hunda himsiise. Ani shururuu Saboo beektan beekanii jira. Inni maa harkarra qaqqaba? Isa maaliif harkarra qaqqaba? Gaafiin gaafadhan. Gaafii gaafadhee raafdadheetiin karaa seeraatti illee karaa seeratti illee yoo deemu ta'e. Seerri maal yoo diine? Eega akka taate ayyaantu bakka Seera maal haasofta? Miyyoo as gadi. Yaa afaan Oromoon beektanii nama hunda isaa beeka isa walaa gaafadhaa. Safar lolu jiraan lolu jiraan lolu jiraan. Loluu miti kaa. Loluu miti yaa. Lolu jiraan. Hin beeku namni Abdalla nama. siitu dhaabbadhaa mana Laa, deema. Ansi eegalaa beeku hin beeku. Wallaahi billaahi amma An akkattuu maallee dura dhukkubsataadhaati. Khalaas maali? Ati Abdallaa tumanii gaafatanii. Mee isaan ana gaafatan dhiisii firra. Gidduu bahe Abdallaa isaan ulee hin Isaan yoo si gaafatanii. qallaqsi barsi cafaqanii amma akka naan si godhe Ani ajjeesanii kan argina jira kanarra maali? Waan Waan nama qabu na dhibeen fannisi. Humaa namni sirraa qabu hin jiruuti. Dhaabbu waa haqa jiru hundaa'u haqa dhibne. Himee bara ka. Haaqi taatu mul'isa. Hundaa'u ijoollee isaa beekaa bara maqaa isaanii isaa beekaa gaa isa gaafadhaa. Adama dhage ni beekta illee wajji jiru. Nyaata dhabdee qoonqoo dhabdee jechuun inni daantu hin fincaantu. Kan tanallee si jalaa hin mara tananii gartaame tananii gartaame tanallee si jalaa hin mara. Isii tana. Huccuu tana guutuu akka irraa yaamne ni yaamne. Ilmoo gugeetti isa waraabne. Akkasi balaataa gubbaa deemte. Oowwa. Ogutak. Ayyee. Huccuun guutuu yoo irraa yaafamte karaa kiyya bahi. Kilimaadha. Isa isa baandaame Eh, irraa yaafneeti. ammatti. Gartee amma Ammatti. Waan takkaa dubbatu deebisaa mana bakki tokko kophaa sanii nena achi reefa. Deebisaa Achi booda ifeen himte tamam guyyaa irraa dhufee sicha baqee harka dhaadhaa naanee kana. Achi booda Mubaarak itti gadhiisa. Mubaarak illee situma achi booda amma Eh. wali gartaame Mubaarak illee situma. Bishaan itti fidi rannaqe. Leeshin nama ta'e inni. Leeshin nama leesh baabaa kiyya ta'e jechuun. Leeshi isa tolchee. Asaaraa ammoo waan akima baate. Leesh baabaa kiyya ta'e jechuun. Ammas taa'ee miti. As taa'ee. Os gaafadhu. Hamna baafta. Akkas. Amma bara kasaaraa gaara. Maamad. Wallaahi fayyadu na Daawwattoonni isaatii garteen warri asuma kaayi baabaa biratti nagaa. Akkas warri si wajjin harka isaa qabu sun garteeme amma dhufanii asii baasanii. Tamaam.